Bakka isin halaala agartan sana lola fokkataa tokko naannoo kanatti ta'ee namni keenya hedduun asit dhume. Bakka yeroo hunda jiidha, bakka yeroo hunda takkaa yeroo goggogaa mojoo jedhanii bakka tokko gadi jira. Ganda keenya kottaa laalaaf karaan bahuutu jira, karaan bareedaa jira. Biyyi keenya namoonni namni ofii kana illee keessa deemee ilaale keessaan maal qaba jechuun bareedaadha. Keessaan maal qaba naannoo biyya kun maal fakkaata ilaaluun Saabbaanii gaafa cabse ollaanii jajaamsa jetti Oromoon. Abbaan waa ofii kana beekuudhuma gaariidha. An lubbuu hin keessa deemee bare bare jamala biyya hanga kiyyan beeku bare ofii keessuma dabbaan dabbaan jechaa oola malee. Hangam beeku kana hangam beeku kana mi'aan tokko tokko ni gaafa. Achi gadi laata gowwaa tokko jira beeku. Laal laal lola tokko gama sanatti ta'e laal. Bara 84. Lakkun lola gama qorqorroo sana ni gartanii mi? Gaafa sana qorqorroon hin jiru. Lola tokko achi ta'e nama hedduun dhiiraa dubartiidhaan achitti nu jalaa dhume namni. Marfamneeti. Dargiimi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaadhaa fayyaa jirra. Galata Rabbii ulfaadhaa amma bobbaa karaa keenya irra jirra. Bobbaa gaarii nuu jedha. Gaara dabban dudduuba eegala tabba dabban kun asii jalqaba. Dabbaan mootii gaaraa. Dabbaan mootii gaaraa wanni jedhaniif. Dhuguma immoo mootii gaaraa fakkaata. Ogummaa isaatiif mootii gaaraa fakkaata. Wanni ofii ilaalan ofii olitti gaarri birootis ofii olitti ilaala jechuudha. Yoo maaliif jennaan gaarri biroo yoo guddate illee hanga danda'eera. Gaara magaalaa kana keessa yoo illee kanatti aansee gaa nama ilaalu dhabuudhaaf beekamuu dhabuun hin mala. Nama ilaalu immoo abbaatitti godhata gaa salaam alaikum. Waa takka jedhee hin beeku laata. Argeetu. Waan gaarii bar namni haqatti hin godhatu. Haqatti hin godhatu bar. Jechuun arrabsuu fa'aa ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya sagalee toodoo daawwattoota keenya bakki irraa gara jiru gaara mul'ataa jedhanii gaara mul'atu jedhanii gaara akka biyya kanaatti gaara kana beekamu gaarri mul'atu biyya kana keessaa gaarri kun gaara nuti jaalannu gaara nu jaalatu jedha. Nutis warra Oromiyaa gubbaa irraa gadi Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa, Ustaaz Sufiyaan, Ustaaz Salaam, Ustaaz Abdurrahmaan fa'aa wajjin achirraa kaanii waggaa dhufan gaara kana jala dhaabbatanii gaarri kun biyya teenya keessatti gaara nuti jaalannu gaara nu jaalannu. Haadhaa jabalu nuhibbunaa wa nuhibbuhu. Gaarri kun gaara nu jaalatu gaara nuti jaalatu. Biyya tana keessatti qabeenyi gaara kanaa oli hin jiru. Gaara kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti dubbatu dachii gaara bakka hedduutti aayata bakka takka gaara gaarawwan gadhawa bakka dhibba dhiyaatu keessatti waa'ee gaara. Faayidaa gaara kanaa dhaalaan nyaatti gaara kana akkasiin dhaabbate dhaalaan. Wanni Rabbiin gaara kana godheef gaara kana dachii keessatti godheef akka dachiin nu sossoobu, akka dachiin nu mucu, akka ifaa aduu kan namarraa deebisu, akka haji'aa rakkoolee hedduu wanni bu'aan gaarri kun qabu gaara kun waan lakkaa'amee dhufu. Waa'ee isa keessa jiru keessaa qotuu malee, keessaa gurgurachuu malee, dhagaa isaa irraa sibiila oofachuu malee, dhagaa isaa biyyee isaa muka isaa fayyadamuu malee hin beeku. Gaarri kun akka biyya tanaatti qabeenya biyya tanaa Harargee guddaa gaara mul'ataa jechuudha. Harargee jechuun gaara mul'ata. Tiruun harargee gaara kana gaara mul'ata. Gaara mul'ata gaara ijaan laaluu gaara biyya tana bareedu gaara biyya tana faaya. Bishaan lafa kanarraa burqu bishaan qilleensa jiru jireenya bineensii wanni faayidaan gaarii kun qabu anu akka Baafnee gurgurannee nama biraa dhufee gurgurate jechuudha. Waan kanaaf gaarri laaltan kun haazaa jabalu haazaa jabalu yuhibbuna ونحبه haazaa jabalu يحبنا ونحبه haazaa jabalu يحبنا yuhibbuna ونحبه faaya rabbiin nun faaye biyya tana keessatti sheekni biyya tanaa sheekni guddaan biyyi beeytu Sheekh Abdullatiif Mattaan inni bira jira waa'ee gaara kanaa jaalala gaara kanaa qabnu beena bara gaafa hawaasni keenya wal dhage Midhaan namni malee beeluu gaafa bara. fagoo nu dhage Amma midhaan namni malee beeluu. beelli tun waa yerooti waa yeroo jedhee raayyaa abbaa malee waa yeroo san irratti inshaallah achirraa dirmachuun as ga'uun bakka tana rakkoo jira laalaa gaafa irreecha as baanee kubbaa xinnaatiin as baane lakkaan roobni qaqallachaa gara gammoojjii deemu gammoojjii irra asirratti sheekan keenya keessatti sheekan qaban gaheen abbootiin amantaa qaban gaheen hayyoonni keenya kun qaban Gaheen qotee bulaan qaba. Gaheen uummanni qabu hedduu guddaadha. As keessatti keessaa'uu bulchaan amma naannoo keenya kana bulchaa jiru. Obboleettii keenya adde miskiin gara laafee addeen keenya miskiin Obbo Miskiin jedhamu. Yeroo hedduu bulchoota kana walitti qabdee nama ganda isaa keessatti namni agame niin ariyaa ittiin isu gaafsisaa Aya. jedhu kun Nama agabe. Warri kuusaa gonofaa nama ganda isaa keessatti namni agame fagoon fidina achi keessaa fuudha ka qaburraa guuraadha akka isaan hin beelofne nyaachisaa jechaa turte. Kanaaf biyyi tun gara laafeetti qabdi hawaasni kun wal gargaara. Ani yeroo hedduu hundi godhu waan argee kanarraa harargeen waanuma lama qofaa isii deemsa. Aya. Roobuma samii gabbuu dhaabe qofaatu Fi nagaya dhaba. Fi nagaya dhaba. Kanaa isaan beelisa. Lammaffaa nagahuma dhaba yoo dachee kanarraa isaan godaansisan malee ummata haraashii ummata namni qixa isaanii naggatu qixa isaanii qotatu qixa isaanii baadhatu qixa isaanii hojjetu lafa hin jirre dhiiraa miti dubartii biyya tanaa dhiira biraarra hin jiru. Kanaaf biyyi tun biyya haraashiidha. Yeroo tun wanni rakkoon ammaa tun rakkoo gabaabduudha waan hunda Rakkoo yerooti. Rakkoo yerooti. Kana Jaarum Jamal Jawaar fa'a. Abbootiin qabeenyaatti akka harka dhasumaa qaamaa keessaa namni gandi san keessa jiru akka walirra jiru akka walirra dhagamne jecha mee sheeyni keenya waa'ee gaara kanaa abbaa naannoo kanaa abbaa gaara kanaa illee waa'ee gaara kanaa illee waa himanii anarra niin gammadu beektaa Maaliif? Namni waggaa gammadu Maaliif? Waggaa Waan gammachiisanii. Ustaz, ana gaafii ma baafadha. Sa'a tokko qofa deebisee Guyyaa guutuu. Baay'ee waan jedhe. Anattu beeka sa'a ja'a gadi jechuun bakka bu'e. Annan beeka. Ati immoo sa'a tokko qofa deebisee tokko qofa Waan jabaan nama godhu. Nama biyya hin beekne sa'uma takka deeman daqiiqaa 30 jaanii fidanii Nama biyya hin beekne. luqqaanii asitti waan Anaa hin beekne. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Gootaan jirru bakkattuun jirru gaara mul'ataa gaara dabbaan jaamu jala jirra. Haa ta'u waa'ee dabbaan Jamaal Aliyyi nan bifnee ni fixe. Insha Allah akkuma isaan jedhan sani gaara khayriin irraa nuu burqitu gaara biyya tana hunda rabbiin sababaa isaatiin nu soomsu gaara akkasii rabbiin nu haa godhu jechaadha. Gaarri gaa qabeenya biyyaati. Har'aan tana alhamdulillah guyyaa gammachuudhaati jennee laalla. Duuba keessummoonni keenya keessummoota babbareedoo kabajamoo lafa fagoo deemanii har'a raayyaa abbaa maccaatiin gartee kaduurfaman dhufanii har'a bakka tana dabbaal jala dhaabbataadhaan nu jiranii. Kanaaf har'a alhamdulillaahi waan waan dubbannu hin beeknu tara obboleeyyan kiyya yoo amma beeknillee kan jiraatu taate insha Allah yeroo gabaabduudhaan waan kana bira dabarra hamtuu hundinuu ni dabarti isin warri waa qabus harka keessan diriirfadhaa insha Allah dachii bareedduu qabadhaa waa'ee gaaraa wanni niin irra deemuun jirtu galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ahmad keessaawuu birmannaa rakkoo jidduu kanaatiif hawaasa afran qalloo galatoomaa uffata. Hawaasni afran qalloo tuudhaan irraa cufnaan kana hunda turre malee silaa kana hunda turre. Afran qalloon waan qabdu gakkennitee waan qabdu gakkennitee birmattee fi bal'ina dhaabbattee diinaan irraa wayyaa'e beeka. Waan qabdu kennatte hangwaanumaahu Waan silaa miidiyaa gurguddaadhaan silaa beekamuu qabu bakki birootti dubbachuu qabu Afran Qalloo kabar godhatee jiru. Akkuma jirutti kabar godhatee jiru. Jechuu dandeenya akkuma jiru. Nuti bakka harcoo harcoo bakka gartee irraa hafe dhiirri bakka kana irraa qabu seenitti jechuudhaaf guutuu akka waan dhufeeti malee Afran Qalloo. Afran Qalloo as booda keessaa bu'u amma raayyaa Amma keessaan bahu. Bakki kun obsee Afran Qalloodhaaf du'aa naa godha. Ittaansitanii si komandoodhaaf du'aa naa godha. Asuma dhaabbadhaati uummanni hawaasni ilaalu kun illee aaminaa jedhu. Afran Qalloof tokkoffaa beelli kun qonnee nu du'aa irraa xiqqeessitanii ibsan. Lammaffaa si komandoo birmannaa ergatu. Birmannaa dhaqaa nu dhaqaa kottaa dhaynee yoo qixaynee wal'aannannaa. Waa'ee nuti darbe sababa kana akka ta'e rakkoon namummaa rakkoo keenya dhaqaa nu ilaalaa nuun jette jechuudha. Akka dhaamsaattis Wallaggattis nu ergitee jirti akkasuma Gujiin nu ergitee jirti. Saniif jalqaba Afran Qallooti meera kummaan samii kanarraa waan isan dhibne nun dhibini roobuma kanaan uummata keenya nu jalaan dararini du'aa jechuun kadhata akka lammaffaa Afran Qalloon maali si komandoo du'aayii kadhatte kan sadaffaa immoo gaafiidha. Maali Iluu Baaborii nuti nama hin qabne moo Jimmaa nama hin qabne moo isinii galtee moo rakkoo nutti bu'e jalatti bu'een gaafiidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anas kana kutu. Sheekh Sheekh. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkuma ustaazni keenya jetti duraan dursee wanni niin galatoonfachuu qabu ummata keenya ka halaalaa si koomandoo ummata keenya beela jira jedhee gartee nu gad erge kana تخنى دبت. Rabbiin khayrii rabbi haa qaddaruuf. Rabbi Amiin. guddoo isinitti haa kennu. Amiin. Akka biyya hunda gargaartan rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbiin gartee duuba sababaa tanaan Jalqaba Afran Qalloo nu danda'e waan bahaa kana bara kana Afran Qalloo nurraa taate taate si koomandoo kana waan halaalaa sirri odoo Akkasuma biyya halaalaa gad kenneefi isaan hin eegan. Baay'ee marabbaa. Akkasi rabbi isaan haa milkeessu. Isaan haa milkeessu. Ammallee warra dacha dachaadhaan biliyoonaan kennatu rabbi haa godhu. Ummata isaanii keessaa miti ka miskiina addunyaadhaa gargaaru rabbi haa godhu. Akkasumatti ummata Afran Qalloo kana rabbiin beeltiin beeltiin ma jirtu tun hundaanii dabarti warra du'aa isaanii biyya isaaniitti barakaa kadhachuullee hin dhiifne rabbi haa godhu. Ammallee warra harka diriirsee daran daran ummata isaanii gargaaree ummata isaanii keessaa bahee miskiina addunyaadhaa gargaaru rabbi haa godhu. Isinillee warra waan kanaa qabee deemu kana daran umrii keessan rabbi isin haa dheeressu. Barakaa isin keessatti haa godhu. Barakaa keessan rabbiin barakaa keessatti haa godhu. Rabbiin gartee fiinxa isin haa baasu. Warra addunyaa gargaaru rabbiin isin haa godhu. Kanaaf gaa obboleeyyan kiyyaan ganumaan ja'an dheeressu. Rabbiin nu haa qeebalu. Anas itti kenna. Assalaamu alaikum. Anas kenna kutu. Ijoollee asirratti yeroo akkana jennu akka naannootti warra biyya keessaa jenne malee warri biyya alaa shanan gibee Atlantaa ijoolleen South Africa dubartoonni dhiiraa miti dubartoonni keessaa jechuudha. Fooshaan shanan gibee akkasuma ijoolleen warri Finland akka warra gartee Shawaa fi namoota naannoo Wallaggaatti.